بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، hordoftoowwan keenya kabajamoo, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kun barnoota keenya ka seera soomana Ramadaanaa kutaa 31 rageenya jira. Turtiin teeysan nu wajji haa taatu. Murtii حكم الكبير والعاجز والهرم عن صوم رمضان، murtii nama manguddoota, nama dulloomee dadhabe, ka dulloomee dadhabe, ka umriin guddaadhaa soomanuu yoo dadhabe akkam tahaa waan jedhu bal'inaan keessa gabbuunee ilaallaa, nu wajji deema. العجوز والشيخ الفاني الذي فنيت قوته وأصبح كل يوم في نقص إلى أن يموت لا يلزمهما الصوم. Namni dadhabaan, dhiira tahuu dubartii tahuu, akaakoon guddaan, akkoon guddoon, haalaan umriin isaanii achi deemee dadhaban, hawaa takka hin dandeenye soomana, isaan san soomanni isaan irratti hin jiru jechuudha. Ganaa ni wayyaawanii as deebi'anii ni jajjabaata wanni jedhamu kan jirre, hanga gaafa du'aatti laafinuma san keessa turuun isaanii beekame, soomanni isaan irra hin jiru. ولهما أن يفطرا ما دام الصيام يجهدهما ويشق عليهما، ما دام الصيام يجهدهما ويشق عليهما. Isaan nama nyaachisanii guyyaa jaarsi guddaan akkaan gartee umriin achi deemte ka sooman hin dandeenye, akkoon guddoon waa takka gartee sooman itti hidhuu hin dandeenye, guyyaa tokkoof nama tokko nyaachisanii, waan soomanni isaanii irratti ulfaatuuf jechuudha. وكان ابن عباس رضي الله عنهما يقول في قوله تعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، ليست بمنسوخة، هو الشيخ الكبير والمرأة الكبيرة لا يستطيعان أن يصوما فيطعمان مكان كل يوم مسكينا. عبد الله بن عباس، ربي isarraa haa jaalatu، كان تفسير beeku صحابة keeysaa، jecha Rabbi oltee سبحانه وتعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، ka Rabbiin jedhu سبحانه وتعالى، hiikkaan isaa isaanowwan dandayan soomana dandayan haa kafalanii, kafaltii nyaachisuu miskiina tokko haa kafalanii ka jedhu sun jaarsa hin aayanni tun hin nassakamne jee Abdullah ibn Abbas. Aayanni tun akkuma jirtutti jirti. Warri soomana dandayan jechuun ka uf cinqanii akka hamatti gartee ta'aba tahanii soomanuu dandayan, jaarsi guddaa fi jaartiin haalaan dullooman haa ofirraa dhiisanii bakka sanii miskiin haa nyaachisanii jechaadha jedhe. وأما من سقط تمييزه وبلغ حد الخرف فلا يجب عليه ولا على أهله شيء لسقوط التكليف. Namni haalaan dullummaa manguddummaa tana bira achi kutee uf wallaalee ka totorro'e, jaarsa ta'uu jaartii ta'uu, totorra'ee halkanii guyyaa ganamaa galgala kan beekne, kawaa takka hin beekne yoo ta'e, sun homaa irratti hin jiran. Walaa nyaachisuunis hin jiru, soomannis hin jiru, homa takka illeenuu isarratti hin jiranii. Maaliif? Takliifni dirqamni isarraa bu'ee jira. Rubbamaa salaata illee hin beeku namni sun jechuudha. Halkanii guyyaan beeku, nama kan hin beeku, dulloomee dulloomee jechuudha. Sun homaa takka illeenuu isarratti hin jiran jechuudha. فإن كان يميز أحيانا ويهذي أحيانا وجب عليه الصوم حال تمييزه ولم يجب عليه حال هذيانه. Yoo ka sanuma tahee sanuma keessa ka xiqqoo wayyaa zamana garii ni bayyanata, waa beeka jechuudha. Kuni baluu beekaa, ganamaa galgalaa beekaa, zamana garii totorra'ee totorra'iinsi sun itti deebi'a. Sun yoo akkam ta'a jennaan, zamana totorra'u san ofirraa dhiisaa, zamana immoo wayyaa'ee waa beeku san irraa kafalanii. Soomanni irratti wajjabe jedhamaa, soomanuu dadhabus irraa kafalan. Zamana inni waa beeku san guyyaalee san lakkaawanitti nama irraa nyaachisanii, zamana inni uf wallaalu san akkuma waan hin jirreetti ilaalanii jechuudha. من قاتل عدوا أو أحاط العدو ببلده والصوم يضعفه عن القتال ساغ له الفطر ولو بدون سفر. Namni adawwiin biyya isaatti marsitee duula jihaada qabsotti jiru, adawwii san deebisuudhaaf soomana isaa furuu ni danda'a? Ee, ni danda'a jechuudha, osoonii fi karaan deeminillee jechuudha. Safarumaan alatti matuma lolaatiif jecha soomana furanii, nyaatanii dhuganii, adawwii diina itti bobba'anii ofirraa dha'uun barbaachisaadha, ni taha, ni hayyamamaa jechuudha. وكذلك لو احتاج للفطر قبل القتال أفطر. Duuluma san seenuun durattuu wama sanii wal qabatuuf san duratti yoo soomana furuu barbaade, yoo ni mijjata, ee, ni mijjata, qophiidhaaf illee ta'u jechuudha. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه قبل القتال: إنكم مصبحون عدوكم والفطر أقوى لكم فافطروا. نبيين كينيا صلى الله عليه وسلم أمة صحاباتين كجام برو غنما عدويدان ولtti gartee bu'uudha deemtanii, lolaaf deemtanii, soomana furuutu irra isinii humna isinii taha, soomana furaadha jedhanii ummata sahabaa soomana fursiisanii. Maaliif? Lolaaf jecha soomana isaanii furanii jechuudha. Kun waan karaa godhame, ummanni adawwii islaama muslima irraa diina deebisuudhaaf, adawwii deebisuudhaaf, takkaawuu adawwii gufuu diin babal'achuu dura dhaabbattee isaaniin lolte, ayya adawwii ta'e isaaniin lolte loluudhaaf soomana furuun hiikuun ni danda'ama. من كان سبب فطره ظاهرا. Asitti ammas wanni beekamuu qabu, namni sababaan inni itti soomana furu waan mul'attuu taate, كالمريض, akka nama dhukkubsataadhaafaa, فلا بأس أن يفطر ظاهرا, zaahiruma mul'isee nyaataa jechuudha. Dhukkubsataan mataa ufidhee deemu, ka garaa qabatee deemu, ka sireerra ciisu, dirree baheetuma nyaatee dhugee dawaa isaatis nyaata. Namni rakkoon isaa ta ittiin soomana fure mul'attuu taate, mul'isee soomana isaa furuus rakkoon qabu. ومن كان سبب فطره خفيا كالحائض فالأولى يفطر خفية خشية التهمة. Namni rakkoon inni itti soomana fure dhokattuu taate, akka intala takka ta haydiin itti dhuftee fakkeenyaaf, waan mul'atuu miti jechuu, isima qofa beeka. Sababiin rakkoon itti dhufte dhokattuu taanaan, soomana furiinsa sanis dho'isuu barbaachisa. Bakka namni hin garretti nyaattee dhuydi malee, dirree baatee nama agarsiiftee nyaattee dhuguun hin ta'u. Sababiin itti soomana furte sun dhokataa waan ta'eef, namni nama shakkaa, intalti ibaluu akkatti soomana dhiiftee nyaatti waan ji'utu namatti namaa hubatuu mala namni isirraa jechuudha. Namni rakkoon isaa mul'attuudha, mul'ise nyaata. Namni rakkoon ittiin soomana fure dhokattuudha, dho'ise nyaata. Akkasitti adda baafachuun barbaachisaa ta'a. Waa'ee bal'inaan barnoota soomanaa keessa gabbuunee himnu kana qaceellotti hordoftanii jala bu'uun isinirraa barbaadamaa taha. Barnootaan malee wani takkalleenuu hin toltu. Barnoonni waa hunda keessatti akkaan murteessaadha. Rabbi nuuf isinis haa barsiisu, waan warra barate, waan baratettis warra dalage Rabbi nu haa godhu. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.